Araara kijibaa. Araarri kijibaa biyyaaf nagaan ta'u ijarraa qabachaa gaafa lubbuun ba'u akka hin argineef irraa garagalaa wareegamni qaaliin guyyarraa dabalaa dheengadda halagaa kalee fira taatee dhiiga saba kanaan hangotti ol baatee saba lafee cabe hamilee cabsitee firooma halagaaf haqasaa dabsitee uf jala deebitee akka ilmoo gaalaa osoo silaa beekte sabatu siif caala. Seenaa keessiif himaa dhageeffadhu jalee shirri xaxaa ooltus si harkaa fashalee qabsoo saba bal'aa kararraa buttanii carraa oromoota kijibaan cuftanii ilaalcha nafxanyaan biyyatti dhuftanii. Imala kufaatii erga jalqabdanii ulfinnaaf jaalala erga dadhabdanii harcaatuu halagaa erga abdattanii gaafii saba kanaa erga dagattanii baddanii baduu fi ilaalaa uf jala Jawaar abbaan qeerroo isin moohum mala kun shakkii miti ifatti mul'ata dubbii Jawaar jedhee hundatuu fudhata ibidda qabateen isintuu gubata. Tuttuqaa hayyootaa hin heeyyamu namuu Jawaariif ni baha wareegamni kamuu ija takka qabduu maaf biyyeen taphattu carras tokko qabduu maaf diinaan kadhattu. Nafxanyaa abboomsuuf nu dhiibdan alatti gaafii saba kanaa hanbiftan karatti kufaa ka'uun kan kee nummiidhu beekachaa boolli qotte keetii utaali eeggachaa akka oytee marqaa kokkoquun hin taatu tirraafii nafxanyaa Oromoon hin nyaatu Jawaar haqa sabaa dabarsee hin laatu. Oromoon hin badu ufumaaf dhamaatu baala balaa kanas ufumaa qamaatu kaleessa wayyaaneen si ergataan turre ba'aa sirra jiru qabsoofne hin furre dhiiga ummataatiin bilisa baatanii hadha juuntaa jettu gootota taatanii. Warra afaan malee hujiin isaa qullaa edaafira jennee diina wajji bulla akka isin diinaa nuqaata agarre baga dubbattanii baguma wal barre humni gara waboo ol ka'ee raafamu osoo hin ciramin akka sirreeffamu. Yoo dhugaa dubbadhe hin kaaftu madaala hangoo nama fixuuf marrotu si dhaala yoo dhugaa siif hime na dhageettaa tarii nuuf waboon lafeedha hin baanu gargarii. Ilmaan soddaan nafxanyaa eessumnis achuu jira gubbara nu fakkaachaa jalaan shira nu shira ilmaan abbaan halagaa warra uumaan hin tolle warra firaafoon malee takkaa diinaan hin lolle fira jennee itti amannee hadha ibsa nu baafti harka diinan naqattee mataa nutti raafti. Gadi galoon muka qottoo fina nyaatti qottoo baattee harkaaf harma nu muruu fi biyya keenya diinaaf laattee falaasama faarsitan barreessitanii sabarratti daandii keessan hin qajeelu daba yaaddan dabarratti siyaasni keessan barraa'ee kitaabaan dabaalama siyaasni hiyyeessaa hoo akkamiin madaalama. Keenya hooyoon barraaya kitaabni hiyyeessaa keessan xiyyaaraan feetanii biyya alaatti geessa falaasaman taane nutti katabdanii saba of danda'e shiraan qaqqabdanii morka keessanii fi hin jiraanna nullee hangoo qabaataniif hin caaltan eenyullee dhiiga keenyaan dhufe hangoon isin baantan onnee nu madeesse seenaan isin nyaattan gannu qabuu dhuftan gorora liqimsaa qeerroon gaafa ka'e jiraate dhidhimsaa labsiin isin baantan qeerroof bakkan bu'u maseenni dorrobeef ka dur dhalengu nuttiin hin deeminaa yaada tabban baane siyaasni duuchaadha duraanuu nuun taane. Barcumarra si kaayanii qabansi jalatti hadda ufiif uf baafte salphinnaan alatti ati eenyu ajjeeftee eenyuun bulchuu feeta moo ejjennoo kee dhiiftee ka ormaa jala ceeta. Gaafa summii waraantu firaa fi saba kee qeerroon baree jira shiraa fi daba kee eda'amuu kan kee kan nutti faarsitu gaafa biyyeef warqii walitti baqsitu dhumasaa ilaaluuf sitti dhiifne malee wanti ati yaaddu ganamaan nuuf galee. Warra nu arrabsuuf haala mijjeessitee qittoo mara fuutee masaraa geessitee shanee jechaa nu arrabsan iyyaa gaafa ufirra taa'ee booye abbaan biyyaa beekaa qaqqabannee dhokfanna waa maraa diinaaf erkoo taatee situu baasaaf karaa. Sabni shanee jechaa ati arrabsite inni diinaaf jecha haqasaa dabsite sima bira jira bobaa kan kee jala araa kiiloo sihiimi shanee santuu gala.
nutuu keenya jedhee si abdate kalee ulfi ati baatte lakkuu nutti dhale mililik fiddee kaayattee bobaa kee ati nuuf hin taatu jiraadhu kophaa kee. Gaafiin gaafatame yoom deebi'ee beeka sabni abbaan biyyaa deebiidhaaf si eega kichuun marti cittee harcaatee karatti nageenyummaa himtan addunyaa maratti. Yoom gabaasee beeka miidiyaan kee sirrii yoom hara galfatee ciisee beeka firrii. Qeerra deemtanii hiyyeessa boochisaa nutu isin caalaan firatti roorrisaa Oromoon karrayyuu yoom hojjete badii ka isin dhaabdanii fixxan guyyaa adiin ganamaaf galgala karoora nubbaasaa diqqaaf guddaa kenna rasaasaan hobbaasaa. Inni dhugaa dubbatu hangorra hin taa'u xalayaan ergitaaf akka irraa ka'u moggatti baaftanii bakka isaan malletti ofirraa awwaaltu bakka isaan malletti. Galaannu yoo dhufu waa hedduudha fida kaan cinatti qabee kaan fudhatee lixa ummata galaana harka qabattanii kaan moggatti qabaa lubbuun taphattanii. Kan haqa jallise ergataa bulchitu kan dhugaa dubbate hangorraa galchitu akkanaan qumaara taphattan sabatti jiraanu awwaalaa nu guurtan lagatti. Addaan qoqqoddanii gandaaf kutaa mara paartiilee Oromoo gootan dugdaaf garaa amma nutis barree beekanne walitti kanaaf dhugaa beekna eenyuyyuu olitti. Osoo ijaan argu jallataaf jallisa hin sirrooftan jedhee ummanni cal'isa osoo seenaa keessan sabni marti beeku boru nu dabarti jedheetiin si eegu jijjiiramni keessan faallaa sabaa ta'ee hadhas qawwee keetiin lubbuu meeqa ba'e. Hayyootatti gamuun dhaloota doorsisaa mataa keessa dhahuun hiyyeessa boochisaa. Yoo sabni rakkatu rakkoo sabaan furtan nu argii ollaatiif ka ormaatiif dhumtan miidiyaan keessanis rakkoo sabaan himu misooma gabaasa misoomni isaan dhumu. Akkamiin argama bu'uurri nageenya sabni miidhamuurraa hin qabu fakkeenya. Dirooniif rasaasan mataa keessa tumaa gaafa ala baatan jaalalannuuf himaa. Miidiyaa yoo baay'ate biyya kana keessa rakkoo keessan kana gabbaasee odeessa kanaaf balleessuudhaaf murteessitan hayyuu nuti ilaalaa qabna madaan keenyan fayyuu. Jijjiirraan sunsumaa hin mi'eessu ittoo saamunaan ergisaa hin balleessu cittoo namatu suuraadhaan jijjiirame malee ittuma jirtanii hujii keessan kalee. Gingilchaa ciccitaan kijiba gingilchaa karoora du'aatiin saba bal'aa bulchaa.